እያደረገኝ የመጨረሻ አሳበደኝ። አብጄም ነበረ ተሰማኝ። ልብሴንም አወለኩኝ፣ አበድኩኝም። አንተ አብርሃም የሷን ብር ወስደሃል አልወሰድክም? የሷን ብር 350 ሺህ ብር ወስደህ ለቤተሰቦችህ ቤት ገዝተሃል አልገዛህም? 350 ሺህ ብር የሚባል ነገር የለም። ልጄን ማሳደግ አቅሙ አለኝ እያልኩ ነው። እንትን አይደለም እኛ ስላለን ምንም ችግር የለም። ብቻ እኔ ፍቃደኛ አልሆንም። የነሱ አካባቢ ከሆኑ ማለት ነው። ምሳሌ ወን ላይ ብየዋለሁ። ድክም ብሎኝ ማለት ነው። በቃ ንቀት አሳድረውብኛል ቤተሰቦቹ ማለት ነው። ድርሳፊ ኒቲ ለገቶኮ ወራው ጀዳ ኦሮሞን ጊዜ መማኩ ጀሪ ኩላማን ለገሜቀ ኬሳ ወራበመኒ ወልት ድፈላት ጀችን ጀቴ መቴፊ ከኒኒ ዴቢስ ወልማፍ ፈካቱ ጀቹ isheen biyya giseen ba'u barahaa keessa nan ba'e jedha. Inni immoo ejensii sirriidhaan gara biyya arabaatti ishee ergee jedha. Achi geessee hojiin ta'uu fi dinnaan badinaan jedhee inni immoo maaliif baddeen jedheen jedha. Guys, waggaa lama biyya arabaa hojjettee jetti isheen. Inni immoo ji'a ja'a qofa hojjettee jedha. Gisee biyya arabaatti deebitu immoo seera haala bareedaadhaan na simate abaaboo firfirsee jette. Inni immoo ani ishee yoon argine jedha. Maalo da dubbiin garam nagaa sindagannee ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kaayyoo yuutuubii nagaa keessanii nagaa koo galata waaqayyoo warreen subscribe like gootanii chaanaala koo hordofaa jirtan guddaa galatooma isinii jechaati. warri chaanaala kanaafis maatiin taanis subscribe godhaatu maatii taa yeruma kamiyyuu viidiyoo ogguu jalqabdan like godhaa. Like nana baay'ina barbaachisa waan ta'eef sinimmoo wanta simmiidhu tokkoyyuu hin qabu. Commentis barreessaa arramoo sagaleedhaan siniif dhufee yaada qabnu inaasa'u naa waliin sinimmoo commentii jalatti naa barreessana jajjabeessaa share gochuu sin dagatiin siniin jedha. Garma yaada keenyatti deebinaa akkuma armaan dura dhaggeeffattan jechuudha. Dhirsaaf niitiin kun Igranyaa miidiyaa irratti guutuu isaa dhaggeeffachuu hin dandeessu. Afaan Amaariffaatiin wanti nama ajaa'ibu. Sobni yeroo hundumaa habbaa sob guyyaa tokko awwaarraduu isaa hin oolu waan ta'eef wanta dhugaa namni qabatee social media kanatti rakkina isaa isa dhugaa sana qabatee beedasna jedha. Maaliif namoonni soban dudduuba namoota rakkatanii dhufaniif gufuu ta'u jechuudha. Namoonni miidiyaa sana hin amanan jechuudha. Kanaan duras argitanii turtanii EBS irratti Burtukaan Tasammaa kan jettu seenaa ishee irra hin geenye akka waan ishee irra ga'ee uummata Itoophiyaa hamma garaan raafamutti bakka amammaa isaanii harcaasanitti isheedhaaf gaddan. Dhumarra garuu diraamaa ta'ee argame jechuudha. Dhugaa amma san ishee tana isheen dhuftee waa'ee ishee himattee waa'ee abbaa manaa ishee himte jechuudha. Sanaan booda abbaan manaa immoo akka jettan kanaa miti dubbiin anis dhugaan qaba jedhee dhufee himate. Waanuma tokko waliif fakkaatu. Okay, namni dhugaa qabu immoo fiillafiitii abbaa manaa ishee jirti waan dubbatte sun dhugaa yoo ta'e dubbatadhu ammas kinoonnis dhufe jennaan isa fuulduratti waan tokko dubbachuun barbaadu. Fedhii kootiin ala maaliif isa waamtanii akka waamtan immoo maaliif natti himne anis kophaa himadhee innis rakkoo qabaate kophaa himatu malee hin himadhoo jettu akka rafte jechuudha. Osoo dhugaa qabaatte namni dhugaa qabu indoom qaama isa miidhe sana kara miidiyaa kana dhufee fiillafiitii akka gaafatamuuf uummata fuulduratti akka ba'uuf barbaada. Isheen garuu nama namiidheettu kana akkam dhufee loltee jechuudha gaazexeessitootaan. Maaliif soba qabdii jechuudha. Odoo dhugaa qabaatte iyyuu micayyoon kun dhugaa ishee of jalaa dhoksitee jechuudha. Akkana jechuu shibichaan uummanni gaaffii keessa gale. Akkam dhufaa haarte jechuudha. Anis kophaa gaafatame isas kophaa gaafadhaa. Fiillafiitii walitti muuqaba jechuudha namni dhugaa qabu. Maaltu nama sodaachisa? Dhugaan keetiyyuu si gargaarti. Namni si amanuu baattu dhugaan kee si gargaarti. Waaqayyo si gargaara waan ta'eef. Wanti isheen himate sarratti bante maalidha? Birriin irraa fuudhan birriin biyya arabaa hojjedhe maatii isaatiin mana bitee ani ilmoo da'eefin inni karaatti nagatee haadha hin qabu fira hin qabu kan jettu jechuudha. Garuu mucaan maatii kiyyaafis mana hin binne birrii na harkatti waa tokko naa kennite. Ilmoos immoo naadeecha bakka jireenya bareedaa ishee jiraachisaa ture. Even ammayyuu mana kiraan ani akka raayyaaf keessaa baate simbira dhufte jedhe. Isheen karaatti baase nagate jette jechuudha.
Hara basma bara basma somna mama mamga atkos ijoollummaatti nagettee badde kan jedhe mucamman jedhe biyaansi qaamanirree wal arguu baannu bilbilaan wal dubbisan baadiyyaa keessa jiru waan ta'eef jedhe isaan isheen kun kan jirtu Adaamaadha isaan immoo gara Walloo baadiyyaa keessa jechuudha maatii ishee kan jiru fageenyarra waan ta'eef namni kaa dafee waliin argu kanadha dhugaan jirtu ani wanni na ajaa'ibu odoo dhugaa qabatanii gara miidiyaa kanatti ba'anii maaliif yoo soba qabatanii ba'an abbaan irratti dubbatame sun guyyaa tokko gara miidiyaa kanaa dhufee dubbatachuu isaan oolu jechuudha. Ishii waan biraa yaadde sobaan yeroo ammaa kana hin beektu sooshaal miidiyaa kanarratti kadhannaa ta'e jechuudha sobaan waan jireenya keessa hin jirre fakkeessanii akka diraamatti haasa'atanii jireenya isaanii fooyyeffachuu barbaadu. Uummanni Itoophiyaa ammoo uummata gara laafessa kan qaburraa kan namaa kennudha jechuudha. Isaaf guute osoo hin taane bakka namni sun akka rakkatu hin barbaadu. Isheenis kanaan dura ni argite waan ta'eef miidiyaa kanatti baatee fammastee bakka uummanni hiyyeessi kun kan isheedhaa kennuun jireenya ishee sirriitti babbareeffattee jiraachuu barbaadde malee abbaan manaa ofiis hin danda'a. Amala kee sirreeffadhu jedhee waliin hin jiraanna jedhe maal gooti waan nama dharraati. Meeqa rakkataatu jira bar. Meeqa rakkataatu jira bar rakkoo isaayyuu kan intinii jedhatee jiraatu jechuudha. Sila kanaatiifuu ani baay'ee natti dhagahame somni yoo amma micayyoon kuniyyoo jechuudha dhugaa qabaattee dhugaa ishii hin dubbadhu isa fuulduratti waan jetteef qofa uummanni soba akka ta'etti amana fudhataa jechuudha. Odoo dhugaayyuu qabaatte jechuudha. Uummanni amma mucaa amana malee ishiidha sobduudha jechuudha. Kanaaf dubbachuun barbaadu maaloodha. Namoonni akkanaa gaayis namoonni akkanaa namoota birootiif gufuu ta'a. Namoonni biroo akka hin gargaaramne taasisuu jechuudha. Miidiyaa kamittuu dhufanii dhugaadhaan halaa sobaan akka diraamatti jireenya isaanii dhiyeeffatanii namoonni ogguu isaan gargaaranii xiqqoo namni biraa immoo dhufee irratti komii dubbatu uummanni miidiyaa sana hin komataa jechuudha. Nama akkamii nutti dhiyeessisuu nama akkamii nutti fiddanii yaa'u qarshii keenya nyaachistu kan jedhu miidiyaa sana hin komatu namni biraa dhufee gara miidiyaa saniin oggaa gargaarsa gaafatu amantaa miidiyaa sanirraa hin qabanii jechuudha. EBS kanaan dura hin beektu jechuudha. Seenaa EBS irratti Burtukaan Tamasgeen kan jedhamtu seenaa jireenya ishee irratti hin geenye poolitikaadhaan dhiyeeffamtee intalli sun qophii Addis Miraaf jedhu hiyyeessonni meeqa seenaan meeqa kan irratti hojjetame. Unkaan Waantiyaa Salamoon iyyuu qophii san irratti dhiyaatte jechuudha. Kan seenaa ishee jijjiirame. Qophii sun sanaan booda intalli sun dhiyaattee diraamaa hojjettee waan hin taane uummata irrattis komii kaaste mootummaa irrattis komii kaaste walitti buuste jechuudha. Uummanni EBS irraayis amantaa dhaban uummanni. EBS sun ergasii qophii sana dhiisee hiyyeessota meeqa rakkattoota meeqa gargaarsaaf kan harka diriirsanii EBS san eegan hin dhaaban jechuudha. Qophii sun sababa intala saniitiif dhaabbate jechuudha. Karaa ulaa namatti cufuu ta'a. Dhugaa qabatanii osoo gara miidiyaa dhufanii hin gargaaramu. Maal rakkoo qabu uummanni Itoophiyaa ammoo uummata garaa laafessa. Uummanni Itoophiyaa wanni nama ajaa'ibu akkuma garaa laafee si gargaaru gaaf dogoggora hojjettus jechuudha sirra deema sin dhiisu jechuudha. Kanaaf osoo namni dhugaa qabatee gara miidiyaa kanatti dhufee das nama jedha. Intaloon kun kaa akkasittiin morma ishii gadi cabsite. Nama fuulduratti morma ishii gadi cabsite. Amma odoo dhugaa qabaattee hojjetu ishee amanaa. Ammas immoo ilmoo waliin argatan ingirii parsantii 50 ka abbaanis haatis narraa fudhadha biyya alaan deema. Abbaan barbaaddan koottaanaa dawwalaatu ilmoo kana narraa fudhadha. Silaa abbaan manaa guddisuu nan danda'a ilmoo koo ani kan jedhe isheerrayyuu darbee nama biraatifuun nan ta'a jedhe. Nan fayyaan qaba waan ta'eef nan hojjedha waan ta'eef. Yaa birriin namarraa affee baankii taa'uu kan lafa taa'uu osoo hin taane namni guyyaa guyyaatti namni fayyaa qabu abdii qaba hin jiraata jechuudha. Inni akkasitti yaadee dubbate. Ishiin ammayyuu nama biraatiif kennuudhaaf yaadde jechuudha. Ilmoo abbaan irra jiru. Baay'ee nama ajaa'iba gaas dhugaa dubbachuu fi enjaa namni cubbuun sodaatu. Sobni adagaa qaba. Kanaaf namni sobuu eessumayyuu hin ga'u siniin jedhaa yaada qabdan komentii jalatti barreessaa.
yaw sobuun gaarii miti ergaa jedhuun qabaa guyyaa tokko dhugaan bawwaan hin oolleef itti qaana'uu himataa cabsuun abbuma saniif oola uummata biratti amma ofuma ishiitiif of xiqqeessitee safara jirtutti naannoo jiraattutti biyya jirtu keessatti irree chaansii biraa kan qabaanne dhugaallee yoo qabaatte dhugaa ishee of jalaa dhoksite waan ta'eef intalli kunii barumsa guddaa ta'a jedhee waanan qabadhee isiniif dhiyaadheef kana fakkaata qophiin keenya guyyaarraa like subscribe gochuun dagatiina commentis barreessaa bye bye